الحمد لله الذي من علينا بحفظ القرآن وتعلم أحكامه وتعليمها وصياغتها وتسهيلها للراغبين فيها، والصلاة والسلام على خير خلق الله على الإطلاق، سيدنا ونبينا محمد الذي بعثه الله تعالى بالقرآن ليكون للناس مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، ومبشرا للمؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإيمان ويا أحبابي في الله، إن شاء الله فإن برنامجنا اليوم، obboleeyyan kiyya, qophiin teenya taarraan tana waa'ee ahkaama tajwiidaa irraahi. ما هو التجويد؟ Tajwiida jechuun maali? التجويد لغة التحسين. Tajwiida jechuun akka lugaa Arabaatti التحسين, tolchanii, Quraana tolchanii qara'uu jechu. Quraana tolchanii qara'uu. Akka isxilaahaatti immoo إعطاء كل حرف, cufa harfiitiifuu haqa siidhaa kannu, bakka harfiin irraa bahuu qabdu irraa baasu, makaarija bakka harfiin irraa bahuu qabdurra baasuu jechuudha. Sifa siidhaa ammaas gunnaa si eeggattee, maddii si eeggattee, furdisuu fi qallisuudhaas eeggattee, waan kana malee jirummaas ahkaama tajwiidaa hundarraa jechuudha. Kanaani tajwiida jedhan. Hukmiin tajwiidaa akka shari'aatti isii baratuun فرض كفاية, fardal kifaayaadha. والعمل به فرض عين, itti dalaguun ammoo fardul caynidha jechuudha. على كل مسلم ومسلمة, islaama dhiiraa, islaama dhalaa irrattu fardul caynidha itti dalaguun. Jecha Rabbiiti, jecha ورتل القرآن ترتيلا, babayyansii qara'e, Quraana babayyansuu hajee jechu Rabbiin سبحانه وتعالى. Lafzii Quraanaa kana bakka isiin irraa baatu eeggatte achirraa qara'u. Bu'aan ilmii tajwiidaa tana barachuudha maali? صون اللسان عن الخطأ في كلمات القرآن الكريم, kalimaa Quraana coollee ta'ee keessatti arraba kan kee tiisuudha, qulqulleessuudha, arraba kee dogongorarraa qulqulleessuudha jechuudha. Duba kanaafuu ummata keenya adaba gartee tilaawaa qaraatii Quraanaa eeggatuu. إن لقارئ القرآن الكريم, nama Quraana kana qara'uuf adaba hedduu jira. يجب أن يتحلى بها, kafaayamuu ni qabu jechuudha. Ka irratti hiifachuu qabu bakka Quraana qara'utti. Akkuma gartee nabiin keenya عليه الصلاة والسلام nu barsiisettu, Quraanni kuni kalaama Rabbii ol ta'eeti. وأنه كما قال صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه, irra caalaan keeysan nama Quraana kana baratee barsiisee je. كما روى البخاري, akka Bukaariin odeeysetti jechuudha. Kanaafuu duba nama isa qara'uuf ni barbaachisa. Nama Quraana qara'uuf qaraatiidhaaf gattaa'uun. وهو على طهارة كاملة, xaharaa isaa guuttatee Quraana qara'uudhaaf gattaa'uun barbaachisaadha. نظيف الثياب, huccuu isaallee qulqulleeyfatee jechuudha. متطيبا, haxiirallee godhatee Quraana kana gattaa'ee qara'uudha qaba akka gaariitti jechuudha. Sodaa Rabbiitiin if gaqqabaa. Khushuu'aan guddina Rabbii if dura fidee gizee Qur'aana qara'u jechuudha. Mutadabbiran lima'aaniihi ma'anaa Qur'aanaa tanallee gallaalee qara'uudha qabaa jechuudha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayata Qur'aanaatiin jiru, afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aana, sa Qur'aana kana gallallaalanii qara'anii jee jechuudha. Gallallaalanii qara'uudha. Muta'assiran bimaa warada fi min aayaatin wa ahkaamin jechuudha. Bakka aayata qananii, aayata jannata dubbatutti, ya'lu wajhul basharu wal farhu, fuula isaa irratti gammachuun ol taha, gammachuu fuula isaa irra mul'isaa jechuudha. Kajeelaa jannata san harkatuu kajeelaa qara'uudha qabaa jechuudha ummata keenya. Adaba qaraatii Qur'aanaatis baratuun barbaachisaadha jechuudha. Duba gaa har'a wanni nuti barannu waa'ee ahkaama tajwiidaati. Ahkaamni tajwiidaa kun kam? Ahkaamu nuunu saakinati wa tanwiin. Ahkaamni nuunii saakinaatii fi ka tanwiinaa meeqa? Ahkaamni nuunii saakinaa jechuun nuunii sukuunaa tii fi tanwiinaa, tanwiina jechuun nasbateynii, kibdateynii, ruffateynii jechuudha. Ahkaamni nuunii saakinaatii fi nuunii tanwiinaa, ahkaamni nuunii saakinaatii fi tanwiinaa arba'atu ahkaamin, ahkaama afuri: izhaarii fi idghaamii fi iqlaabii fi ikhfaa'a jechuudha. Izhaar, maa huwa al-izhaar? Izhaar jechuun maali? Izhaar jechuun lugaadhatti albayaan, waan takka bayyansuu jechuudha. Akka isxilaahaatti immoo huwa ikhraaju kullu harfin min makhrajihi, cufa harfiitu bakka irraa bahuu qabdu irraa baasuudha. Min ghayri ghunna, ghunnaa katti hin goone jechuudha. Ghunnaa jechuun sawtun laziizatun takhruju min alkheeshuum. Sagalee bareedduu takka ta funyaaniin baatuuni ghunnaa jedhan jechuudha. Sagalee bareedduu takka ta funyaaniin baatuuni ghunnaa jedhan jechuudha. Arra waa'ee izhaar laalla jechuudha. Tokkoffaa irratti izhaar. Izhaar jechuun albayaanu, bayyansanii waan takka mul'isuudha jenne. Akka isxilaahaatti immoo bakka harfiin irraa bahuu qabdurra baasuudha, min ghayri ghunna, ghunnaa katti hin goone. Sagalee bareedduu funyaaniin baatu katti hin goone jechuudha. Duba gaa eega gartee tokkoffaan izhaari jenne, izhaar kun harfii meeqa qaba? Izhaar harfiin isaa sittatun faqat, harfii jaha qaba. Harfii jaha qaba izhaar. Wahiya, isiin duba, alhamzatu walhaa'u walcaynu walxaa'u walghiinu walkhaa'u. Harfiin izhaar jahan tana. Hamzun fahaa'un summa caynun haa'u muhmalataani summa ghaynun khaa'u kayennu jechuudha. Wanni isii walin namaa qabu, jechi walin namaa qabu kana: hamzun fahaa'un summa caynun haa'u muhmalataani summa ghaynun khaa'u jechuudha. Akhii haaka ghayru khaasir jechuudha. Akhii haaka ghayru khaasir. Haya. Hamzaa fi haa, aynii fi haa, ghaynii fi khaa jechuudha. Harfii jahan tana harfii izhaar jedhaniin.